Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haga isin hin jenne ta'an suuraan oduu isaa kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanganuma sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa kenna kun biiftuu Oroodha keessan jajjabeeffadha. Laayik sheer godhuu hin dagatina. Kallattimaan gara mata duree oduutti yeroo dabru oduun jalqaba. Uummanni Oromootii fi akka Oromiyaatti hawaasni bal'aan baankii Siinqee irratti komii bal'aa dhiyeessanii jiru. Baankiin Siinqee mirga sarbuun akkasumas heera fi seera biyyattii cabsuun saamicha saayinsawaa uummata irratti raawwataa jira jechuudhaan komii kan dhiyeessaa jiran. Dabalata oduu kana qabna isiniin kenna. Oduun itti aanu oduu oolmaa Oromiyaati. Oduu oolmaa Oromiyaati lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatii fi akkasumas waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru cimee itti fufee jira. Lola bakkoota garaagaraatti deemaa jiru kana irrattis waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa irratti haleellaa raawwatuun loltoota mootummaa hedduu hojiin ala akka taasisaa jiru himee jira. Guyyaa kaleessaa qofa zoonii 4 keessatti bal'inaan haleellaa bakkoota garaagaraatti raawwateen loltoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisuun meeshaa waraanaa hedduu irraa hiikkatuun injifannoo gagabbataa irratti argadhe jedhee jira. Dabalata oduu kana isiniin kenna. Oduun inni itti aanu waraanni bilisummaa Oromoo waamicha mootummaan Eertiraa isaaf taasise fudhatama dhabsiisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo gaggeessaa jiruuf humna gahaa qaba. Hirkattummaan nan barbaachisu jechuudhaan gaafii isaaf dhiyaate yookaan waamicha isaaf dhiyaate fudhatama dhabsiisee jira. Dabalata isaa qabna isiniin kenna. Oduu biyya alaatiin Biriteen balallii gara Israa'el taasiftu adda kuttee turte ammallee yeroo dabalataa dheeressitee jirti. Akkasumas haleellaa Huutiin Israa'el irratti taasisaa jiruun kan yaaddaan biyyoonni biroollee hedduun balallii garasitti taasisan kan adda kutan jiru. Dabalata oduu kana isiniin kenna. Oduu kanneenii fi kan biroollee qabannee jirra. Guutuu oduu wajjin isinii wajji ka turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti wal duraa duuban isiniif dhiyaata. Baankiin Siinqee saamicha saayinsawaa uummata irratti gaggeessuun dararaa hamaa uummata irratti raawwataa jira jechuudhaan komiin hawaasa biraa ka'ee jira. Baankiin Siinqee waraana dhokkataa sagalee hin qabne kan qabeenya uummataa fi biyyattii saamuudhaaf itti yaadamee itti karoorfamee uummata irratti ijaarame jechuudhaan tajaajilamaan tokko yaada nu qoodee jira. Tajaajilamaan kun itti dabaluunis akka nuun jedhe duula saamicha heera fi seera biyyattii cabsuudhaan dirqiidhaan qabeenya baankilee biroo keessa jiru baasanii gara baankii Siinqeetti galchisiisaa jiru jedhee jira. Baankii barbaadetti mallaqa kaa'atuun fedha abbaati irratti hundaa'a. Akkasumas seera gabaa bilisaatis garuu kuni daangeffamee jira. Baankiin Siinqee doorsisaa fi sodaachisaa dahoo godhatuudhaan seera gabaa bilisaa cabsuudhaan akkasumas mirga uummata biyyattillee sarbuudhaan akka isaaf saamichaa tolutti osoo waajjiraaleen mootummaa hin hafin dirqiidhaan mallaqa baankilee biroo keessa jiru baasanii gara baankii Siinqeetti akka gadi naqan ajajee jira. Ajajuun irratti hojjetamee jira. Adeemsa hojiillee walxaxaa taasisuun hojittis gufuu ta'uudhaan rakkoo garaagaraa uumee jira jechuudhaan komatamee jira. Walumaa galatti adeemsa fi gochi baankiin Siinqee uummata irratti raawwataa jiru kan addunyaa tanarratti tasumaayyuu hin argin jechuudhaan namoonni hedduun komatanii jiru. Dhumarrattis yaada furmaatati jechuun kanuu kaan mirgi namaa sarbamuu akka hin qabne fedhiin namaa daangeffamuu akka hin qabne mootummaan kana itti yaaduudhaan rakkoo kana furmaata kaa'uu qaba jechuudhaan yaada isaanii xumuranii jiru. Oduu oolmaa Oromiyaatti lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatii fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufeetti jira. Oromiyaa bakkoota garaagaraatti lola deemaa jiru kana irrattis waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa cimaa loltoota mootummaa irratti raawwatuun miidhaa guddaa irratti dhaqqabsiisaa akka jiru beeksisee jira. Guyyaa kaleessaa qofa jechuun caamsaa 24,2025 zoonota 4 Oromiyaa keessatti lola bal'aa banuudhaan haleellaa bakkoota garaagaraatti raawwateen loltoota mootummaa hedduu addunyaa kanarraa godaansisee yookaan hedduu hojiin alaa taasisuudhaan meeshaa waraanaa hedduu irraa hiikkatuudhaan injifannoo gagabbataa irratti argadhe jedhee jira. Oduu injifannoo akka itti aanu kanatti qabannee jira. Oduu injifannoo giddugala Oromiyaa irraa nu geette waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugala Oromiyaa bakkoota garaagaraatti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisuun injifannoo gagabbataa irratti argatu beeksisee jira. Haaluma kanaan giddugala Oromiyaa kaaba Shawaa aanaa warra jaarsotti guyyaa kaleessaa mooraa isaaniitti itti seenuun haleellaa irratti raawwateen miidhaa guddaa waraana mootummaa irratti dhaqqabsiisuun kasaaraa guddaa mootummaa irratti geessisee jira. Oduu kana guyyaa kaleessaa isiniin gennee jirra. Har'a ammoo dabalata isaa qabna.
Guyyaa kaleessaa caamsaa 24,2025 kaaba shawaa Salaaleen aanaa warra jaarsoo tulluu milkii jala bakka addaa Maliyyuu jedhamutti loltoota mootummaatti irratti haleellaa raawwatee waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa 80 addunyaa kanarraa battalumatti godaansisee 25 immoo harkaan qabee meeshaalee garaagaraa loojistiikii hedduu akkasumas kan waraanaa irraa hiikatuun mooraa waraana bilisummaa Oromootiif galii taasise jedhee jira. Injifannoo dirree qabsoo yookaan hidhannootitti argame caalaa injifannoon asitti argame kun kan faallaa uummata Oromoo yookaan diina uummata Oromoo akka rifaasise jedhee jira. Achuma kaaba shawaa kuyyuttis guyyaa kaleessaa haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen injifannoo addaa argadhe jedhee jira. Guutuu isaa yeroo itti aanutti qabannee kan dhufnu ta'a. Haaluma wal fakkaatu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba Oromiyaa Gujii lixatti haleellaa loltoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa guddaa irratti dhaqqabsiisu beeksisee jira. Haleellaa raawwate kanaan hedduu madeessee hedduu addunyaa kanarraa godaansisuun konkolaatallee akka irraa fudhate yookaan irraa booji'e himee jira. Akkasumas achuma Gujii lixaa aanaa Qarcaa ganda Boroftuu jedhamutti tarkaanfii loltoota mootummaa irratti fudhatee loltoota mootummaa lama battalumatti addunyaa kanarraa godaansisee kan hafan bittinneessuudhaan AKM 2 irraa hiikkatuun injifannoo irratti argatu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Oduun itti aanu loltoonni mootummaa mooraa waraana mootummaa gadi dhiisuun gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo dhufanii jiru. Kibba Oromiyaa Gujii lixaa aanaa dugda daawwatti loltoonni mootummaa lama mooraa waraana mootummaa gadi dhiisuudhaan hidhannoo guutuu wajjin gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo dhufanii jiru. Erga dhufaniis warroota hafaniif dhaamsa dhaamanii jiru. Warroota hafaniin gara kaabaa fe'amtanii lola isiniin ilaalletti lubbuu teessan gatii hin kafalchiisina. Gara mooraa waraana bilisummaa Oromoo kootaa jechuudhaan waamicha taasisaniif jiru. Waraanni bilisummaa Oromollee simannaa ho'aa akka taasiseef himee jira. Oduun itti aanu waraanni bilisummaa Oromoo waamicha mootummaan Eertiraa taasiseef kufaa taasisee jira. Mootummaan Eertiraa diinni koo osoo nan dursin dursuu qaba jechuudhaan waraana bilisummaa Oromoo wajjin waraana qindaa'aa uumuu akkasumas loltoota waliif ergisuu fi deeggarsa barbaachisaa ta'e walii taasisuudhaan mootummaa PP irratti qindoominaan haleellaa raawwatuuf akkasumas waliin irratti qabsaa'u waamicha waraana bilisummaa Oromootiif taasise waraanni bilisummaa Oromoo osoo hin fudhatin hambisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo taasisaa jiruuf humna gahaa qaba. Rakkoo fi gabrummaan uummata Oromooti irratti fe'ame uummata Oromootiin furama. Gabrummaa uummata Oromoo irratti fe'ame kuffisuuf hirkattummaan nun barbaachisu jechuudhaan deebii kennee jira. Akkasumas diina uummata Oromoo kuffisuuf qabsoo hidhannootiinis ta'e qabsoo siyaasatiin qophii gahaa qabna. Dhimma saba kootii irratti akkasumas qabsoo saba kootiitiif qaamni ani irratti hirkadhu hin jiru. Dhimma saba kootii irratti qaamni ani waliin taa'ee mari'adhu ni jira yoo ta'u taate immoo keessoo kootiin mari'adha jechuudhaan deebisee jira. Gara biraatti immoo Eertiraan waamicha kagoote waraana bilisummaa Oromoo qofaaf osoo hin taane faannoo fi hidhattoota naannoo Tigraay fi akka ta'ee fi faannoo leenjisas turte ammas leenjisuu fi hidhachiisuu itti fuftee jirti. Loltoota Tigraay wajjinis hariiroo cimaa uumuudhaan mootummaa Itoophiyaa irratti lola bal'aa banuudhaaf qophii gahaa taasisaa akka jirtus himamee jira. Kanaan wal qabatee loltoonni Eertiraa hedduun gara naannoo Tigraay galuudhaan bakkoota hedduutti qubatanii akka jiranis odeeffannoon irra deddeebi'uun bahaa ture ni agarsiisa. Mariin niikuleeraa Iraanii fi Ameerikaa jidduutti Xaaliyaan Roomitti gaggeeffamaa ture waliigalteerra hin gaamne jedhamee jira. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Argichi akka jedhetti hanga ammaatti mariin ogummaa baay'een raawwatameera. Wayita jedhutti jiddu galeessituun Omaan garuu jijjiiramni kun daangeffamaadha jechuudhaan ibsitee jirti. Mariin marsaa 5ffaa kun Xaaliyaan Roomitti kan gaggeeffame yoo ta'u ergamaan addaa Doonaald Tiraamp baha jiddu galeessaa Steve Witkoon kan marsaa 4 hooggane akkasumas ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Argich irratti hirmaatanii jiru. Jiddu galeessi Omaan Badrii Al-Buseydi mariin imbaasii Omaan Xaaliyaan keessatti gaggeeffame dhimmoota akka rakkootti turan kan hin furre jechuudhaan cimsee dubbatee jira. Ta'ullee guyyoota itti aanan keessatti gamlachinuu garaagarummaa yaadaa akka dhiphatu abdiin kan ibsan Al-Buseydiin rakkoo furuuf ni hojjanna jedhee jira. Akkasumas mariin marsaa dabalataa akka gaggeeffamu
akkasumas waadaan gama lameenii mariin nikuleeraa nagaan akka xumuramuuf furtuu ta'uu ibsameera. Oduun itti aanu daandiin qilleensa Biriteen balallii gara Israa'el taasisu adda kutee ture. Ammas dheeressuu beeksisee jira. Haleellaa Huutiin Israa'el irratti raawwataa jiruun biyyoonni hedduun balallii gara Israa'el taasisan adda kutanii jiru. Biyyoota balallii gara taasisan adda kutan keessaa Biriteen takka. Ammas Biriteen haleellaan Huutiin raawwataa jiru kan isii yaaddisse qilleensi Biriteen hanga dhuma baatii waxabajjiitti balallii gara Israa'el taasisu akka dhaabu beeksisee jira. Daandiiwwan qilleensa biyyoota hedduu harki caalan isaanii erga misaa'elli baalaastikii Huutii Yaman gara Israa'elitti dhukaafame terminaala guddicha biyyattii irraa meetira 100 lakkaa'amu irratti miidhaa geessee fi ittisni qilleensa Israa'el misaa'eloota kana addaan kutuu waan dadhabeef balallii gara Israa'elitti taasisan addaan kutanii jiru. Gariin isaanii immoo amma balallii kan jalqaban yoo ta'u, kanan ammoo yaaddoo nageenya imaltoota fi hojjettoota xayyaarotaatiif balallii gara Israa'el taasisan akkuma adda kutanitti jiru. Kan balallii kana dhaaban muraasni Biriteen, Faransaay, Poolaand, Ispeen, Xaaliyaan, Ameerikaa, Switzerlaand fi Indiyaan kan keessatti argamanidha. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo oduu namaaf qabadhe kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin ka ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebine wal agarrutti nageenyi rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan hawwii kenna. Nagatti nu tura.